seenaa wallaalee yookaan seenaa eessuma ni dhaalee yookaan seenaa eessuma ni dhaalee. Abiyyoo seenaa wallaalee yookaan seenaa eessuma ni dhaalee yookaan seenaa eessuma ni dhaalee. Naftanyaa dargiin ajjeefee teessuma ofii jalatti awwaalee ka'i haati kwaatee biyyee irratti dachaatee abiyyoot qabriilee yaatee nurra kakaatee. Naftanyaa dargiin ajjeefee teessuma ofii jalatti awwaalee ka'i haati kwaatee biyyee irratti dachaatee. Abiyyoot qabriilee yaatee nurra kakaatee. Goobana jaarraa 21ffaa ta'uudhaan seenaan galmeesse gabaasee. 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 Goobanni baranaa naftanyaa irra siirumaa baasee. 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 Dhagahii gaafiin kakaatee yaa warra amaanaa nyaatee yaa warra amaanaa nyaatee tadhiiga garoof garreetti aangoo uummataatti baatee aangoo uummataatti baatee gaafiin uummataa kaleessa ta qabsoon irratti kaatee ta lubbuun irratti baatee deebii hin deebine taatee. Eenyutu deebisa deebii ODP bineensi nyaatee badhaatu isee mataatee badhaadha jedhaa gabbaatee tasaasa namaa mukaate. Dhagahii gaafiin kakaatee dabballoota reeta taatee dabballoota reeta taatee tadhiiga garoof garreetti titiisa alaa dachaatee titiisa alaa dachaatee gaafiin uummataa kaleessa ta qabsoon irratti kaatee ta lubbuun irratti baatee deebii hin deebine taate ati yoo mangootti baatee deebii deebisaanuu taatee uummataan falmutti kaatee. Yaa goobana har'aa goobana kaleessa uumamni keessanuu Oromoon uumamne Oromoon balleessuuf isin uumatani Oromoma keessa. Erga Oromoodhaaf waan tokko hin goone maqaa Oromootiin kursii Oromoorra maal nu gootaa teessa. Gaafii Oromoodhaa takkatti hin deebifne deebiin isii eessa. Hin deebisa jedhaa kiisii tanaafuu ta'e kiisii mataan keessa kiisii mataan keessa. Oromoon tokkocha Oromoo kam jaartaa Oromoo kam diidaa waggaa 2 ciiftee filannoon gad dhufnaan amma na filadhaaf karaa tolcha jette akaafaa fudhattee ganda keessa fiidaa. Tasa hin xaarini filannoon dabartu sin filannuun jihida sin filannuun jihida. Hin barattan malee badii teessan irraa barachuu hin dandeenye. Osoo yakkamtootaaf shakkamtoota ta'uu keessan isin beeynu sirrooytani jennee nu isin amanne. Amaanaa kennallee isinii kennanne kursii irra isin kenne. Amaanaa kennallee karatti nyaattanii bakkaan nuuf hin geenne bakkaan nuuf hin geenne bakkaan nuuf hin geenne. Waan dhufu hin beeku namni waan dabarseef waan dabarte hin beekne guddifnee gattinaa akkana nu gootani jennee nuti nahine jennee nuti nahine. Aadaa wanti buutii dhagaa fuuna jennee buutii lafaa fuunee matarra uf kenne. Nurraa bu'i jennee warwaachuutti jirra mana jala teenne. Maal teennee warwaan abbuutii lafa buufnee dhagaa lafaa fuunee mataa keessa dhayuu. Amma kanaan booda buutii fi bofallee amanuun hin ta'u. Duute jenne malee jarri warra biyyee arraabeetiin ka'u, jarri warra biyyee arraabeetiin ka'u. Ishoo hoola baatummeedhaa gaafaatti dhaabde nagaa buufte seenee. Itoophiyaan hin hafne, Eertiraan hin hafne, gammachuu dhiichifne wal keessa ceceene. Tooftaan tantee garuu lola dhaabuu miti. Lola lama yeroo tokko seenuun feene. Lola lama yeroo tokko seenuun feene. Addunyaarra fiigdee gargaarsa horiitiif gargaarsa meeshaalee waliin sassaabattee. Humna waraanaallee bakka tokko jetti walitti dachaafatte. Saba bal'aa kana waggaa 100f dhiitee bulcha jettee karoora baafatte. Turiin taatuu dhiisi karoorri akkasii Haayila Sillaasee kalee galaafatte, kalee galaafatte. Ishoo haaleessuma kana maqaa nagayaatiin addunyaa irratti argattee badhaasa. Hadha gaddeebitee uummatuma kan kee yoo fittuu rasaasaan. Hojiin kan kee kun addunyaa makaleessi kenne badhaasa. Gaafii keessa galchee qaanesse mataansaa. Gujii fi Wallaggaa maqaa waraanaatti waraana leenjiftee irratti bobbaafte. Uummata qulqulluu dubartiif daa'imman lafarraa hobbaafte. Isiin guyyaa tumtuu jaarri halkan tumaa. Maaliif sabni keenya jidduu lamedhuma? Sababni isaa maali, mee kana nuuf hima, mee kana nuuf hima? Gujiinis Oromoo, Wallaggis Oromoo, ilmaan Oromooti obboleeyyan teenna. Hanga ati jara lafarraa duguuyte nafxanyoota waliin gara keenya dhuftu maaf teennee si eeyna, maaf teennee si eeyna? Ishoo artistoonni sabaa wardiyyaa sabaati nurraa hin tuqin, dhiisii saba kenna. Yoo dhiisuu kati dura saasa geerarsaa siirra gadi kenna. Abiyyoottu loltuu Oromoo bobbaate lafarraa hobbaate jenne maqaa kan kee galmee seenaa keessa dhaloota boruutiif galmeessinee kenna, galmeessinee kenna. Yookaan atattamaan Oromiyaa keessaa loltoota kee yaasi. Kumaanti poostiillee osoo olteen bulin uummata irraa kaasi. Uummata irraa kaasi. Uummata dammaqe, uummata beeke, uummata wal beeke. Intarneetii cufuun ukkaamsuun basaasaan amantii fi kutaan gargarii qoqqootte bulchuu hin dandeettu hidhaa fi rasaasaa. Kun furmaatan ta'u gaafilee deebisaa. Nama hidhuu dhiisaa, akka hiitan gadhiisaa, nama tumuu dhiisaa, warra tumtan kiisaa. Kafixxa rasaasaan gumaa namaa baasa, gumaa namaa baasa, gumaa namaa baasa. Yoo uummanni bal'aan isin fedhuu didee maaltu hidhannoodhaan ganda namaa keessa isin fiisuu fidee? Baarri qawwee humnaan nama bulchan taree, yaa nafxanyaa qawween nama bulchuu baree, abdii teessan kutaa isin nyaatte sareen, isin nyaatte sareen. Ishoo uummanni Oromoo Gujiin teessoo lafaa, uummanni Oromoo Wallaggaree lafaa, Oromoon tokkocha, Oromummaan lafee, Oromummaan dhiigaa, Oromummaan nafaa. Yeroo lammii teenna kumaanti poostiidhaan lafarraa tuquuga lammiin kun maarrafaa. Jaarri jara fixee nuu dhufuu wayaafaa. Ammumaan dammaqaa, dafaa ka'aa lafaa, walitti birmadhaa, waliin laaluun fafa, waliin laaluun fafa. Wallagga duwwaamii tokko tokko kennaan gargar nu qoqqootee nu caccabsuuf cufa, nu caccabsuuf cufa. Yoo dhaabsisuu baanne jaarri itti fufa. Miidhaan Wallaggaa fi Gujii irra deemu baraa qe'ee kennas boru deemee dhufa, boru deemee dhufa, boru deemee dhufa. Ishoo haada badhaa taa'aa lakkisaa yaagantu, waa'een bilsigina dubbii lamaan galiin isiniin galtu. Yaa holotii baddee holola loofina, hoolaan gaafa qalan kasamii agartu. Bishaan quluun jige haguma dhaqqabde silaafuu ol qabda, kajige hin hartu. Osoo keessan beeyne wacan guddisina, akkuma kaleessaa dogoggoruu maltu. Ulaa banaa hunda manuma seetanii Goda jawwee seenuuf silamaaf jarjartu, silamaaf jarjartu. Biltsiginnaan baanaan dhaaba goobanoonniif naftanyoonni dhaabde aangootti dacha'uuf tooftaadhaan daldaltu, tooftaadhaan daldaltu.